A'uuzu billaahi mina shayxaana rajiim. Qalbiin namaa tunis barga shayxaana. Yaaboo gizeen takka ta hojiiti. Niin ka'a ofirraa. Egaa ammoo yogguu ilaaltan maal fakkaata jireenya kan baadiyyaa keessaa ittiin dhufne jireenya keenya bareedaa. Nan na jalaa uste yaa dhiiro maalo. Aara raasoo kana yaa rabbii kiyya waanuma biraa narraa godhe. Ani kunoo gama kiyyaan harma naa guusuun jira. Faaxee hafe egaa. An qarxam naa godhu an takka nagarre. Aboo wallaahi dhukkuban irra jiru kana rabbiin irraan kaasinan tana quban qabu. Aboo lakki hawaa kanaan beeku maa rabbi natti hin beeku dhugaa rabbi. Koo dhugaadhaan gartee wanti san kan hin jirre taate ka. Gartee hijaabaa dhiirarra kaa'e narraa haa hojii kan dhume. Beey magan, beey magan, aboo maal fiddeerra? Anjoo akkanaatis akkam jetta? Raasoo teenya yoo kana taate hadiyyoon abbaa abduu as biraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu isinin jenna egaa hordoftoota keenya kan addunyaa guutuurra jirtan keessaa fi alaan kan nu daawwachaa jirtan an kan isinii wajjin haasawaa jiru Ajmal Ahmad Yaaqoob abbaa chaanaala Alaa Tuubiidhaati jechuudha. Kanaaf gaa hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa keessa nuuf jiraadha isinin jenna guutuu keessanuu. Kanumatti aansuudhaan yeroo amma keessa jirru kanatti gaa akkuma beekamu yeroo sabni Oromoo guutuun gadda keessa jirudha. Kanaaf Rabbiin hidhamtoota keenya kan siyaasaatis nu haa baasu jecha akkasumatti Oromoo teenya guutuu Rabbiin walii galchee gara bilisummaatti nu haa ceesu jechuun kan kadhannu ta'a. Kanumatti aansuudhaan arraan tana viidiyoo takka qabadheen isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoon tunis chaanaala gadhiifamee jira. Chaanaala Fadis Vaayin ka jiru. Chaanaala Fadis Vaayin irratti gadhiifamee jira jechuudha. Viidiyoon kun akkuma mata duree irratti argitan san jechuudha. Kanaaf maaliif irra viidiyoo tana qabadhee dhufee wanni qabadhee dhufeef waa hedduu irraa yaadachiisti nu yaadachiisti nuti warri biyya namaa keessa jiru kun keessaahuu amatoota waggaa lakkaawachaa jirra. Namoota waggaa 15 waggaa 20 biyya isaan harkinii jira jechuudha. Warra bilisummaan biyya gabroo nu haa taasisu akkasuma kan waggaa 18 illee akkasumatti jira. Kanaaf gaa biyya teenyaas yaadnee waan jirruu fi Fadis Vaayiniin waan ajaa'ibaa waa'ee jireenya sabni Oromoo keessa jiraatu jireenya keenya karra dabarree biyya namaa dhufne kana nu agarsiise jechuudha. Kanaafuu mee waliin haa daawwannu viidiyoo isaa kana xiqqishoo jechuudha. Yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo keessa. Tulaa galabaatiif gootaraan midhaanii fagoo na mul'atu tarree dhaabbatanii. Oyiruun karaa maddii asheenni mas. Eessaaf gurguraan na dura mul'ata. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo. Egaa ammoo yogguu ilaaltan maal fakkaata jireenya kan baadiyyaa keessaa ittiin dhufne jireenya keenya bareedaa jireenya dhugumatti yoonii fi fudhanne amma biyya namaa kana hoggaa dhufne lafa miidhagduu lafa bareedduu kan ammoo hoggaa ooyiruu keessa achi deeman akkuma ilaaltanii agartan ooyiruu takkee tana keessa jechuudha. Waa meeqaa jira boqqolloo jira jimaa jira akkasuma zayituunaa jira burtukaanaa jira loozii jira dinnichaa jira ooyiruu takkee tana keessa waa dhibbi takka jiran jechuudha. Kanaaf biyya teenya tana wannummaan itti gabroonfataan dhufaa dabraan nurraa fudhachuudhaaf itti yaaluu fi biyya qananii tana qabnaa jechuudha. Tan akkanatti meeraa fi waan adda addaatiin badhaate kana jechuudha. Kanaaf nuti wanni godhuu qabnu akkuma beekamu as keessaa dhufnee akka nama biyya tana keessaa hin dhufinitti warri keessaa biyya alaa jiru dhaamsa guddaa asirratti wanneen waan kana qabadhee fi maali qe'ee teenya san tarraa dhufne san qe'ee teenya san ifirraanfachuu biyya namaa kana keessatti ifirraanfachuu san ta'een qe'ee teenya tanatti deebi'uuf waan teenyuuf biyyi teenya biyya Oromiyaa biyya bareedu tana waan taateef jecha irraanfachuu hin qabnu dagachuu hin qabnu biyya teenya san itti deebi'uu teenya. Jireenya kun akkuma argitan kana jireenya kana keessaa namni dhufin hin jiru. Warri biyya alaa jirtan guutuun keessanuu jireenya akkanaa kana keessaa gara biyya alaatti dhuftanii biyya alaa jirtan jechuudha. Kanaaf akka nama biyya tanaa hin dhufinitti wantoota hin barbaachisne keessa seentanii biyya dheeyxan san fakkaattanii jiraachuun hin barbaachisu. Maaliif biyyi teenya nu eeggachaa jirti. Biyyi teenya takkana jirtuun har'aan tana takkanatti diigamtee jirtuun isin eeggachaa jirti jechuudha. Isin eeggatti. Jaaruu irratti jechuudha. Biyya keenya san kunuunsuu irratti barnoota biyya alaa kana hogguu deemne waan adda addaa waan agarruuf biyya teenya sanitti gallee biyya teenya san guddisuun gara fuulduraatti nu qaba jechuudha. Kanaafuu mee ammallee viidiyoo tana waliin haa ilaallu. Cabaan rabbi cabse kun hiriyaan isaa ganammee baateeti haa dhiiroo. Ooyiruu sanillee jaallalaaltee ol galti. Isa kun akkuma dibichaatti bakka inni rafu nyaachisa. Mee ati jetan rabbuma irratti dhiisa. Mee Egaa daawwattoota keenya akkuma argitan kana viidiyoon tuni viidiyoo taganda ofii nama yaadachiiftu bakka irraa dhufne dhugatti nu yaadachiisee jira. Kanaafuu vaayil fadisii dheeyxanii subscribe godhus hin dagatinaa. Akkasuma viidiyoo isaa tana share godhuufis hin dagatinaa jechuudha. Kanaafuu fuutanii feesbuuka adda addaa irra duraa maxxansuu osoo hin ta'in bakkuma jirutti share godhuudhaaf isa gargaaru haa Oromoon akka wal guddifnu abdiis walirraa qabna. Kanaafuu subscribe dhaqaatii godhaaf. Namni biyya keessa jiru akkanatti kunoo waa'ee biyyaa yaada nama baasa jechuudha. Kanaaf wanni isaan irraa dalaganilleen wantoota hawaasa keenya keessa jiru jechuudha. Waan hawaasa keenya keessa jiru bareechanii tolchanii fidanii bifa kanaan kunoo akkanatti nu biraan hagayan jechuudha. Kanaafuu mee viidiyoo isaa tana mee. Yaa boo agaay kunis na dura dhaabbattee kaa tartana. Dafeetiin agaayuma kana firaa dhaqa bagaa yaa boo abdiin tokko faaris fitanii jiran siin se'a. Roobni baranaa akumaan se'a. Jibichaa taatu gurguree magaalaa keessa. Abbaa abdii kami? Fayyumaami? Mirqaana galata yaa boo dibichi biyya gaa. Qaamni isaatiin na mul'achuu jira. Kan akka namaatti hin tajaajila wulii wallaahi. Akka namaatti hin tajaajila kana obboleesso. Meeluma nyaadhu. Xiyya. Kashaan na dhaqqabi gaa narraan tursiisini. Hojjaa wajjin narraan tursiisini tafiidhaan dhaqqabi gaa. Ni takkata mee namni biyya tanarraa baadiyyaa tanarraan dhufin ni jira. Kan magaalaarraa dhufe parsantiidhaan ni lakkaawama jechuudha. Kanumaan magaalaa sanuu kan baadiyyaarraa nama hin qabne baadiyyaarraa magaalaa galan waan ta'eef kan jireenya kana keessaa hin dhufin hin jiru jechuudha. Kanaaf sabni keenya akkana keessa jira. Biyyi teenya biyya akkanaati. Kanaaf biyyi teenya tun amma nama isii jaaru feeti. Qarooma adda addaa galchanii biyya keessa biyya alaatii beekumsa biyya alaatti horre biyya gallee biyya jaaruu biyya bareechuu kanarratti gartee dalaguudha qabnaa jechuudha. Kanaaf mee jireenya biyya teenyaa kan keessaa dhufne mee hagamta akka bareeda. Katti guddanne jechuudha. Haadha abbaan keenya ittiin horanii itti asiin nu ga'an jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya jireenyi akkanaa kana keessaa dhufnee irraanfachuu hin qabu. Arraan tana biyya namaa tana keessa oguu agarru nama lafa hagana hin qabne nama jimaa fi ooyiruu kuduraa fi jinnii kana dalee irraa oomishnu hin qabneetutu makiinaa meeqa dhaabbata jechuudha. Ooyiruu keessa jechuudha. Kanaaf inshaallah gara fuulduraatti hoggaaniif bilisoomne kan nutis akkasi biyya teenya miidhagsinu yookaan beekumsa qabnuun gallee biyya keenya kan jaarru ta'a jechuudha. Kanaafuu gaa viidiyoon kun akka ajaa'ibaan. Na keessatti haftee nu ilaalamuu qabdi gaa. Nu ilaalamuu qabdi tun. Kolkoloo. Tajimaadhaa tana gaa. Laal iddugala jimaadhaa ka jaansan Finfinneetti nu godhuudha qaban san. Mootummaan nu godhu qaba san. Jimaan keenya haa nuu qaala'u. Faatee. Oi, Abduu Abiyyo. Akkami? Nagayaami. Fayyuma. Fayyaa qabda. Mirqaanuma. Mirqaana wallaahi dhuftee gaa. Dhufee gaa kunoo. Gattaa'ime. Alhamdulillahi. Nagayaan dhuftee. Nagayaan dhufe kunoo. Ilaa amma sumaan eegu jira qalbii sumaan yaadu jira. Aboo barqaa giseen mana kee kana dhufe. Haa. Gizeen mana kee kana dhufe laa woohumaan narraa banama. As duraanuu bar qalbiin tiisuma jala jirti siin na dide malee. Aboo waariin silaa agartee mana kee kana godhu bara. Qoytuudha gaati raasuma rabbi na jala kaa'e maal ittiin beekaa aboo. Yaa aboo jaartis rabbi sittiin kannine. Hojjaallee taatu bishaanillee taatu gisee yeroo deemtu sittiin fiddu. Aboo numa fitte hojjaan sii gaabaa aannanii hin qabu adii miti. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim qalbiin namaa tunis bargaa sheexaana. Yaa aboo giseen takka ta hojiiti. Niin ka'a ofirraa. Kanaafuu warroottan biyya keessa jirtan kan alarraa kara biyyaa galtan biyya teenya keessatti gallee akkanatti waan babbareedduu kan hojjannu ta'a jechuudha. Kanaafuu nuti akka aartiittis akka seenaattis ni jalqabne malee ganaadha jechuudha. Qabsoon teenya ganaa fuula duratti waan irra dalaguu qabu hedduutu jira. Akka biyyoota gurguddatan akka Hindii akka Turkiyaa fatti seenaa ofii bifa filmiidhaatiin hojjetanii ganaa seenaa Calii Calanqoo, Miila Bakar Waareetii fi akkasuma harka muraa fi harma muraa aanolee hunda gara filmiitti kan hojjetamee hawaasa dhaloota dhufuuf kaayamu ta'uudha qabaa jechuudha. Akkas godhu kami warroota amma jiru kanuma akka chaanaala Fadisbaayinii, Alaa Tuubii warroota Oromoo guutuu isaan jechuudha. Amma chaanaala hojjechuu waan akka diraamaa filmii adda addaa dalaguu irratti warri bobba'an kuni isaanuma kanaatu inshaallah gara fuulduraatti waan sanis hojjete jechuudha. Kanaaf akka isaan waan san hojjetaniif godhuudhaaf maal godhuu isinirraa barbaachisa? Subscribe qofa godhuudhaaf, laayikii godhuudhaaf, share komantii godhuudhaaf jechuudha. Kuni maali? Namni kun if dandahee hoggaanii fi namuu if dandahee namuu waa'ee aartii kana irratti dalagaa dhufe jechuudha. Namni kun hundi hoggaa walitti dhufe namuu if dandahee jira. Hoggaa walitti dhufan khalaas taatotaas warroota editingii godhus akkasuma gartee daayirikteeraas ifuma keessaa uumanii baay'ata if danda'anii jechuudha. Seenaa Oromoo san seenaa xiyyatan Oromoodha dalaguu danda'an jechuudha gara fuula duraatti. Kanaaf waan kana Oromoon teenya gana yeroo dheeraas gabrummaa jala ture ammallee gabrummaa jala waan jiruuf gabrummaa tana jalaatti rabbi nu haa baasu gara fuulduraatti ka akkasitti hojjennu ta'a jechuudha. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya arraan tana viidiyoon isaanirraa hagana ergaa isiniif dabarsa jeeti kan qabadhee dhufe. Kanaafuu viidiyoo kana haga xumuraatti daawwadhaan isiniin jaati waan daawwattaniifis galatooma warri chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe godhaa akkasuma laayikiidhaas godhaa vaayin Fadis vaayin dhaqaati subscribe godhaa isiniin jennaatiti hedduu takka galatooma viidiyoo tanaan gadumaatti. Akkam jettan moo seeyituuna jalaan jalaan moggaa gamasiitiin hin taa'e. Akkam jechuu gaa dubbiin akkanaa tungaa. Aboo wanta akkanaa tana takkaan dhageenya gaa waan amma tiyyatu tana khayrii ta'e dhahiiti raasoo maaluma godhattammoo. Ay maaltu fuudha duba jala xiyyaa siin ta'e. Jimaan irraa qabee garaabaan tanaami. Waa takka hin jiru haa garaabumatti hin dhufeenis. Bee magantee dhahe antun xiyyaami. Maalittiin beekatu baanii sammumaan tanaan dhufe. Ankun ganti gaa yoo kana taate gaa gantumaan na jalaa fuudha silaa uyi. Yaa aboo ganta guutuu waliif baasee ganti guutuu naan haa kakatuwan. Sawai raasoo bar waa huccuu qofaami. Maallee inni dibichaatis baracha keessa jira. Ardaa. Aruma kasaarre kaatuma boo. Saniifuu an ganda guutuu abbaa abdii bira dhayineeti. Abbaan abdii ganda guutuu waliin naa baasu haanaa kakatu kun gandi. Akkas taanaan nu ofi kaatuma kottu. Dandeetee isa maallee inni hatame. Akkasii irraa jiran oofu. Boga. Kak. Ajaa'ibuma oomee deemkaa wal babaafnaarree. Guutuun isaanii an naa kakachuu qaban har'a abbaa abdii waliin baasee hunda naa kakachiisuu qaba. Ganda amma abbaa abdii bira nu ofi. Naa kakachiisuu qaba. Taate. Kaafirratti osoo hin taatu. Akkam ooltan abbaa abdii? Nageen maami? Fayya arrasitti ajabeetiin dhufee barga. Akkasitti kaabar akkumaan bobbaa oolee caayaa xiyya sanitti huccuu xiyyaa fi gartee kan lafa kaadhee hakaaffi seenetti ooyiruma xiyyaa gaa kunoo nama kanaa caayaadhaa gartee huccuu xiyyaa fi darsaan irra taa'u hunda waliin fuudhee nama kanaa nama saniin dhabe maallaqni dibichaan deengadda gurguree hundaa keessa jira walumaan na jalaa fuudhanii kutanii. Akkasitti bargaa ganda kana waliin naa baasteetiin haa kakachiifta jeetiin amma akkasii si bira dhufe. Ganda kana malee hafuuru tokko illee hin jiru. Tana taatuni gaafanna. Jamal, kootu. Maal jette? Ayyee. Haya Abdu jala akan tana darsa saya lah fuudhani. Ganda kana akkana minatti walitti nu qabi. Ayyaa hunda isaaniitu akkuma asin dhufaniin godha ammaa yaamee dhufa. Mana abbaa abdiitti qotaa jii nu yaamsis deemi. Ayyee. Bakka nambisin hundaa waliin. Guureetiin fidoli. Abbaa Ahmad. Yoo. Har'a abbaa kiyyaa kijee. Haya. Abduu tokko jala caayaatti waa fuudhaniiti. Haya. Koottaadhaa caayaa teenya san jalatti marii qabnaa yeroo xiqqoodhaaf. Mana abbaa abdiiti. Hin hafina dafaa koottaa ganda kana. Ali. Abbaa kiyyaa irraa kijee. Abduu tokko jala caayaatti waa badeeti wanti akka horii takka. Mariidha qabnaati. Hin hafinaa iddoo marii teenya wal garraa. Dafaa. Har'a abbaa abdoo tokko jala caayaatti waan akka horii takka haataniiti. Abbaan kiyya caayaa iddoo marii teenya jala mariidha qabna tokkoon hin hafinaa koottaadha. Har'aan tan. Itti himi koottaa namuu hin hafinaa. Namuu tokko. Yaaboo dhiiroo irra maalumaaf nu yaaman. Fayyaan qabu dhiyeenya kana ibibittuu yaradhee dinqiisu jira. Haaya mee taate nagee bultanii gandu kun. Nagee bulle. Bulle. Dhufne gaa. Haaya gaa abbaa abdii eegee isaan hundinuu dhufan. Naa gaafadhu gaa kunoo isaan hundi dhufanii. Haya kaya Abdu takkai garsi hatame jani. Waan rabbi isin garsiise. Uumaa rabbi nutti hin Akka rabbi nutti hin beekuuti. Amma dubarii kakaltani. Kan nafaa. Haaraa sorraa galantee kakaltu. Bee maga karaa kiyyaan immoo niin kakadda kaan. Ani kun gama kiyyaan harma naa guusuun jira. Haaya faaxee hafe gaa. An qarxamna haa godhu an takka nagarre. Aboo wallaahi dhukkuban irra jiru kana rabbiin irraan kaasinan tana quban qabu. Aboo lakki hawaa kanaan beeku maa rabbi natti hin beeku dhugaa rabbi. Nuti kakanne gama keenyaani kan jirrees ganaani dhufee kakataa. Akka aadaa heeraan baatti waan namni tokko irraa bade waluma gargaaranii. Aboo abdoo siqinaa jirra uumaa sitti hin dhaga'imin. Tuwaa uumaatii bi barsilaa'u. Tuwaa takka rakkoo qabdu dhiise tanoo. Bakka homaan daammotiin tana jettee wal gargaarra. Na gurbaa fi tokkichaan dhufee dhufanii kakata. Eegaa silaa'u jamaanumaatu adaratti shunkurtaa kuchiisee jettanii mire. Silaa'u hogguma adareedhaa galee naa kakataa inninis. San giddirraa ba'e homaa yaadin. Waa takka lakkiidhiisuma qofaan eeggata. Ayyee taatee qaama qaammanuun. Haya abbaa abdii. Fayyaan aadaa umrii isin haa dheeressu.